Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkoon ni amanna. Ameen. Kabajamtoonni maatiiwwan Waaqayyoo bakkoota garaagaraa kan jirtan nagaa Waaqayyoo Waaqa jiraate nagaan isin gaafadhaa akkam jirtu. Hunduma keessaniif iyyuu nagaan haa ta'u. Waaqa isa nagaa nuuf laate, jaalala nuuf laate, kunoo har'aan kan nu ga'e yoona kanaan kan nu ga'eef galanni ulfinni maqaa isaaf haa ta'u. Akkasuma haadha isaa qulqulleetti Durbee Maariyaam, toloota isaa, ergamoota isaa hundumaaf kabajni ulfinni haa ta'u. Walaloo gabaabaa tokko qabadhee isin dhiyaadheera jechuudha. Kanaafuu nan isiniif walala. Mata dureen walaloo koo kan si marsu ifa waaqaati kan jedhu jechuudha. Irraafamiin maaf raafamta? Barruu waaqaan ni baatamta. Kennaa mana abbaa kee hammaartee iyyuu hin fixxu. Aduun kaayyoo kan kee hammaattee iyyuu hin lixxu. Dukkanni hammaatan hurrii wal qabatan. Arrabni hammaatan warri kiyyoo baatan. Harka kee galanii akka gadi hin baane. Siif ni ba'a aduun diina keef hin taane. Siif ni ba'a aduun diina keef hin taane. Kan nu miidhutti maaltu tolee beeka? Seexanni maaf baduu keenya eega? Gowwaan baduu kee lallaba. Gooftaan boquu kee ol qaba. Gooftaan boquu kee ol qaba. Iddoo salphinaatti otoo si eeganii, hiyyeessa jedhanii otoo sesseeqanii. Siif ni banama balballi humna kee. Harka abbaatii oo furtuun jireenya kee. Harka abbaatii oo furtuun jireenya kee. Dhagaa diinni kee sitti daddarbatuun mana ijaarrattaan si milkeessa gooftaatu. Gufuu diinni kee karaa keetti guuruun nooraa ta'ee si ceesisa hin turuun. Nooraa ta'ee si ceesisa hin turuun. Baay'eetu fiiga karaa walanqate. Qaqqabasuutuma kan waaqnaaf kakate. Ariifatteef hin geessu obsitee kaatu malee. Ciniinsifatteef hin deessu guyyaa isaa eegde malee. Anillee jiran seenee du'aattiin of lakkaa'e. Garuu Waaqayyoon koo bultoon irra kaa'e. Garuu Waaqayyoon koo bultoon irra kaa'e. Akka namaa mitiin Waaqayyo ogeessa. Diinota koo gidduutti maaddinaaf qopheessa. Dukkanni garmaleen yoo buufate si dura. Ibsaan biyya lafaa gooftaan kee si bira. Ibsaan biyya lafaa gooftaan kee si bira. Miidhama kee kan beeku madaallii eenyummaa kee. Tiksee gaariidha Iyyesuus kan fufsiisu dhimma kee. Tiksee gaariidha Iyyesuus kan fufsiisu dhimma kee. Kennaa namaa laaltee abdii maaf horatta? Waaqa kee hin dagatiin isaan humna godhatta. Ilaamee yaa namaa warri wal ciffannu. Dhugaa yoo haasofnu kan wal gaareffannu. Mee ilaalaa akkatti jirru faffacaanee akka habaqi. Mee ilaalaa akkatti jirru faffacaanee akka habaqi. Walii keenyaaf du'a yaadu nyaatamneerra cubbuu laaqi. Kunoo nu fuulduraa tulluun dhadhaabbatu. Uumaa keeti teessoo hamaa cabsee kan darbatu. Waan keessa jirtu ilaaltee ofii kee maaf raatofta? Waan madhu maqaasaa fudhu bilbila goofta. Wangeela bilbilichi dubbisii boqodhu. Madaa keessa keetiif dawwaadha unadhu. Madaa keessa keetiif dawwaadha unadhu. Wanti hedduun karaarra osoo si dhaabanii. Kan si hammeessan mara deemsa kee dhaabanii. Gaafa yaaddoo fi xiiqii deeggaraa nama quufne. Kuni hiyyeessa jedhee sooressi nama hin buufne. Mootii bara baraa teessoon isaa qulqulluu. Iyyesuus nu haa tiksu mana isaa akka bullu. Iyyesuus nu haa tiksu mana isaa akka bullu galatooma.